Har'a ganamaan naa qajeelu gaansin bira dhufa. Aga ammaatti gammachuu malee waan tokko homtuu natti hin dhagaamne. Baay'een sin galateeffadhaa homaa jechuun hin danda'u. Haga ammaatti waan hundumaa naan jettanii waan an keessa koo barbaadullee akkuma waan an argadhee akkuma hundi keenya tokko isaaniitti naa ta'ee jira. Deebii kana naa deebisuu keessaniif guddaan sin galateeffadha. Ani immoo meedaaliyaa riiwarratti injifadhee odoo mootummaan Itoophiyaa irraa fudhatu jedhanii na eeganii waldaan olompikii addunyaa na deebisee jira. Isa fidee dhufeen borsaa biyya keessatti konkolaataa keetti na jalaa fi simbiratti agarsiisudha. Kanammoo meedaaliyaa kana warreen qabsee Oromoo jalqabanii haga har'aatti wareegamanii iddoo kanaan ga'anii fi kan gara fuulduraaf wareegamuuf jiranii fi isin yoo tokko taatan gara fuulduraa yaadannoo keessaniif gaafa Oromiyaan bilisoomte muuziyeemii Oromiyaa keessa akka ta'uuf kennaa isiniif kenna. Yoo waan hin galle garuu sinirraa nan fudhe. Galatooma hoggaan kana harka dhugu kana kanuma waldaan hawaasa Oromoo musliimota Washington DC jedhan badhaasa naaf kennanii turan. Badhaasichi ani akkas miira keessa galiin namoota ammas baay'atu namni sun qixxee achitti baheen na simachuu isaatiif akka malee miira keessa galee ture. Maal akka ta'es banee laalle akkasumatti ani fudhee gale. Homaa ta'uu isaa mana gahee ol laalu waraqaa ragaa fi geeba naa fideen dhufan. Kanaafuu sin fuulduratti isaan galateeffachuu barbaade. Galata guddaan isaaniif kennaa baay'ee na gammachiisee ture. Akkasumatti immoo hiriyoonni koo ri'ootti hafanii turanii haga ammaatti eessa akka isaan jiras bilbila isaaniitiin argachuu hin dandeenye. Anaan baay'ee waan guddaa naa gootan kan biyya sana keessas bahee iddoo kana ga'u tattaaffis naa gootan oduma achitti hafe iyyuu nama bilbilee karaa feesbuukii kiyyaatiin namni baay'een walii yaafatee turu akkanan jajjabaadhu na godhe duwwaanu odoon achuma iyyuu jiraadhe nagaa ture namni hunduu na faana jira biyya keessa fi amma iddoo kanaatti jechaadha. Isaanis jabaadhaafi hin irraanfatinati ani immoo isaaniif qarshii isin walitti naa fuutan sanarraa doolaara 20,000 isaanii kenne. Akkasumatti isaanis imaanaa isinitti kennadheen jira. Galatooma fayyaa ta'a ulfaadhaa. Nagaa ta'an siin jedha. Yeroo kanatti obbo Daawitee asaafuu waamna. Maayidoo instrumentiin hin jiru waa irra buusu malee bahuu hin qabu. Kanaaf Daawitee maal jettamee as ka'u? Mee jedhu. Amma maayikiraafoonii karoora qabadhu sirbiinaa godha yeroo baay'ee. Haasa'ii naan hin jedhu. Dubbii gabaabaa fayyisaan wanti nu godhe irra deebi'ee haasa'u yoo ta'e malee waan haaraa waliin haasa'u hin jiru. Jaarsi Oromoo waa sadii jedhan jaarsi Oromoo sadiidha jetti. Inni tokkoffaan jaarsa mataa arrii jedhan. Jaarsi mataa arrii kun ganama mana keessaa gabbaayetuma ulaarra taa'eetuma qufa'aa oola malee ganda kana keessatti maaltu ta'aa jira maaltu deemaa irraa quban qaba. Jaarsa akkasii rabbi isin hin godhin isin anallee hin godhin. Jaarsi kalammataa jaarsa mataa arrii jedhani jaarsa garaan arrii jedhani. Jaarsi garaan arrii kun dubbii gamas jirtus ka gamana jirtus gadi baasee naasa'u
waan namni dhufeetti mus garaa isaatti qabata gadi ba'ee sin dubbatu waan hamaa sinaasa'u umriidhuma isaa guutuu gubachaa jiraata namichi kun. Jaarsa garaan arrii. Jaarsi miila arrii dubbii kan gamas jirtu gamana fideet kaachi jirtu as fideet nama wallolee yeroo dheeraadhaaf addaan fagaate walitti fideetu araarsa jaarsi miila arrii. Jaarsi miila arrii Fayyisaa Leellisaati. Fayyisaan torban sadii dura na boonsise hara na boonsise. Nan boo'e torban sadii dura. Because waan akkasii kana lubbuudhaan jiraadhee argeen beeku waan intalli koo irribarraa na kaastee ana arafuutti jiru ani irraan jirti olompikii Itoophiyaa fiiguu jiran jettee maqaa isaatu jira taa'ee laala. Otoo fiiguu yeroo laayinii sana raga'u harka ol kaase. Protestii gochuu isaa irraanfadhee naale maal harka kaasa namichi kun fedhu bira dabrii jedha namichaan. Sana booda naa gale akkana protest gochaa jiru sii galee. Sana booda niyyee nuyi siistee jedhee ni bar sii galee amma ijoolleen borifatanitti niyyee jechuudha mana keessa taa'ee. Nuyi siistee Fayyisaa awwalli isaadhaa ati atileetiidhaa hojii keenya wal irraan fagaatu. Nuti warri wallisuuf atileet warri nama dura jirru yeroo baay'ee rukuttaa namaa yeroo namni harka walitti nuu dha'u san dhaggeeffanna taanaan guyyaa sana kuufnee anaafati. Sii galee rukuttaa namaa faarsuu namaa hin dhaggeeffatin. Yeroo hunda sammuu kee keessatti wannuma tokkoon hojjedhaa yeroo hunda sammuu kee keessa haa jiraatu. Faranjiin kaameeraa yeroo ishee sitti qabdu dhumnee nama jedhan chaansii wanti nu gootu kan naa biran jira. Wanna biraa waan nu gootu sirraa barbaanne. Dhumnee nama nu jedhati ganamaa galgala ganaa kaameeraa dhibba tokko sirra dhaabbachuudhaaf deema. Nu gargaari kan. Waan biraa nu gargaari. Sigalee kun immoo diina nuti qabnu ayisuura gaafa Fayyisaan fiigee lammaffaa ba'u televezyiinii Itoophiyaa live deema. Live. South Africaatti gaafa kubbaa miilaa ture televezyiinii Itoophiyaa live. Kan gurbaan alaabaa amma gundoo ga'u asii kaasee achi goolii dura afatee taa'u the TV was live. Abbaan Duulaa si ilaala, abbaan Tsaayyee si ilaala. Kaati gootes abbaan Duulaa si ilaala, abbaan Tsaayyee si ilaala. Si galee namni saba ofiitti maxxane, namni saba ofii irratti cite akkasitti kabajaa qabaata. Namni diina jala fiigu, namni diina jala fiigu kabajaa hin qabu. Innis rafee hin bulu. Har'a na ajjeesan, booda ajjeesan, otoo kana yaadda'uun rafa. Fayyisaan jilbeeffatee rafa. Xiyyitiin yoo dhukkaawamte ana dhokti malee san dhoksu dura otoo nan jiru. Kanaaf galatoomii abboleessa kiyyaa waan baay'ee nu goote. Ani samman danda'e sirba siisee sirbi kiyyalee sirba ka duriiti. Ijoolleen biyya keenya kan sirba duriiti. Sanuma irra deebi'ee sirbee jiru barbaadeen. Kanaaf ganaa faarfamtaa ganaa waan baay'ee nu goota waan baay'ee sirraa eegna ganaa waan baay'ee sirraa eegna jabaadhu rabbitu jira waggaa har'aa yoo rabbi jedhe ayoota addabaabaa beektaa miti achitti madaaliyaa kee baattee qawwee kee jabaadhee si dura deemnaa jiru waggaa har'aa biyya hojjumaan gallanaa fayyaa qabaadhaa.